Ani gaafoon kee jijjiiree kan taa'edha wanni biraa waan jiru. Ammee dhaabbadhu sakka bakka min tetteessa biyyee qabri na facaase gurbaan. Sila akkana boonuu baattee akkanumatti dasa taatee na dhufte har'a ummaan tiyyaa hona dhiistu. Dhugaan siin jaa waan akkanaa beeku osoo naa amane. Halo. Hello. Haa Sultaan. Assalaamu alaikum. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Eid Mubarak. Wa alaynaa wa alaikum salaam. Akkami yoo? Nagayaami. Aboo maal irra jirta san? Kunooti dhaabbachuttiin jira. Aboo nurraa gattaa'e haa. Hayyee eega jettee fuuniin taa kuno. Akhbaara jadiidaan sii maka akka ajaa'ibaa. Mee natti himi. Arraa tanammaa dhuftee warra keenyaa wajjin wal barachuu qabda. Hay warra soddaa hojii akkam jeetii wal bara rabbii sodaadhu. Haay maal jechuu ilaa arraan tanaa kootu kootu hagguu siin joonii sodaadhee taan arra inumaatu ayyaana idil kana sababeeffattee dhuftee wal barachuu qabda. Haaya gaa eega jetteefuu maaliin godhuu dandeeyaa waliin bara. Huccuu idaa bitattee? Huccuu idaa akka ajaa'iba bitadheetiin jira. Rifeensa mataarraa kaasee hanga kophee miilaatti jettaasa akka ajaa'ibaatti harkaaf chichi miilaaf immoo kophee dirgimbiliciin bitadhee boo. Lalga akka warri keenyatti lalga huccuma akkam nuu fiddee jaanii akkana laalan ni beektaa misaniifuu shaa jettee akka huubni takka sirraa mul'anne dhufuu qabdee. Tatanaan irra dhiisiin siin jee siin boonsaa. Bakka nageetti. Way way safoon kalee gubitu dibicha fakkaataa kun amma firii lama deebi'e lukkuu deebi'e bar. Way ajaa'ibaa usaa. Hay hay duba kuni ganda geemoo mana kana geemoo ijoollee xixiqqoo oltu san geef. Yaa rabbii kiyya. Saa soommanni baanaan wallee jinniinis bobbaa jalqabdee narraa fuute dhiiroo. Jaraa fuudhe malee waa foon hangana miti kaa. Mangan mee kan akkamiin godha? Ayyoo ayyoo ayyoo. Hin gahu jennee wal taane niin bita jee namichi kun akkana dhootti toltee maa mana keessa naa ta'a. Aboo sii bar. As bahi kaa foon biti magaalaa keessaa foon dhukkuba qabu naa bitu deemta. Foon gurguddaan fufurdaan ugguu biyyaa deemee namuu halqiin bitate booda adii eegas bitta. Kanaafuu waan lukkuu fakkaatu bitte. As bahi kaa foon. Atoo. Hai. Maa olii gad goota safoon? Narraa dhiisimee foon waan jiruuti. Hai hai. Kunoo foon gandaan keessa bikka meeqa qoodamaa mee niin bitee ta'e eega silaa mana keessa muguu jirtaa gabbee kaayidanii. Hamaa dhageemee. Allahi. Duratanii siin jiru. Arraan tana dhaqee ayyaana kanatti ni rakisha siin jee moo hin jenne. Amma dubbiin danda'u gabbee hin adde gabbee miti hot. Deemee siin bitaa maali jarjarri kee kun? Maa hangi kun hin gahu? Maaltu gaya? Harma jiru kana maan qallee hoo? Hammee. Kan jiru kana. Namana timireen hin qalamu arraagaan itti ilaaladhaan siin jee timireen laal ijaa fi dawaani ta'a hin qalamu deemii biti. Awwanni ni eeggachu jiru bar guyyaa idaa kan ni rakisha jeeti. Maaltu rakisha? Re'een maanu hoolaan korbeessinis ni rakishaa bar maali? Yaa. Nama bitatte nama iyyuu qaqqalee jira. Magaalaa isaan bitatte yaaboo waan beektu beekis yoo keessummaa kun bashbashi ijoolleen olma yaate eessa jiraa ni gaddeemmee. Meera laa usiin jee qaaxiraan inni uumataa irra kan baatee ta'e na taphachuu jirtiiti. Deemee ni daate. Haa jangasuu hanga kana dafiitti irra kaa'i. Keessummaan isin dhufti beektee. San dubbiin dhootii deebiin siin jee wana mana. Akkana na godhaa. Mee deemati. Korbeessi gube kan biraa fakkaataa amma hin jiru mee deemi miti. Lama miti lama lama lama. Akkuma tokko jiraarra kunoo makiinaa gommaa hin qabne fakkaata. Ah yaa rabbii kiyya gaa. Ah. Wayii ah. Akkamtu naa mala akkamtu naa mala akkamtu naa mala yaa'oo. Maaliif warra isii wajji wal na barsiifte an? Way kaniin isa kijibee ni gaya. Way akkamtu naa mala. Guyyaa taatu iida anaa taatu waa takka kiishaan qabu. Eessaan dhaquu qaba meena? Okay. Magaaluma tana bee rizqiin dhabu yoon hin gabbee oosa. Waqtiinis taatu ganaadha ee. Akkanumatti. Wayaa diibuu qaadiraan na jaamsitee bar nama sadi deetiin jira. Way way way. Maal jette? Hangaatu akkiin jeeti. Foon kana laal cinaa ruusattis galchi cinaas akaayii bareechi tolchi kanurra abbeetaatu foon irratti jeetiin kun olbeessa biraa erge. Fiduu deemaa beeytee arra keessummaan nu baay'atti. Wanni ati naa gootu yoo jiraate kunoo dinnichaa saniis naa xabbasii naa bareechi. Keessummaan har'a nutti hedduu beeytee namaa hedduu dhufa waan jiru babbareechii tolchi laal gaa akkasi fakkaatu godhi. Higa. Haaya inumaatu keessummaan dhufe jennaan waa'ee yaadadhe uumaa waa'ee sii dhaggeeffadhe. Haaya. Ifiifuu har'a keessummaan si jedhee. Keessummaadha. Ee keessummaa akka ajaa'ibaa. Keessummaan takayriiti keessummaan ifiifuu nurra kuttee nuti akkam goonaa amma manaa bira haaree maal. Tuni keessummaa tiyyaa siin jee bara sana dhaggeeffadhu. Keessummaa ta'e eenyu? Akkasii miti keessummaa tiyyaa kabajjoon bara har'a keessummaa tiyyaa dhufa bari'aa uumaa. Keessummaa tiyyaa. Keessummaan kun eenyu dhiiru? Jechuun haa keessummaa jechuun mucaa lalii amma meeqa mucaa wal jaalachuu jirru. Mucaa akkam jedhan arraan tana kootu warra keenya bariin jedhan arra ni dhufu. Mucaa kana sa dhagaytii malee waa jaalala garree gurbaan kun haa akkami jinni dhaasa. Haa miti namummaa si fida haa wayin jinni si fida dhage. Haa egaa gurbaan kun barataa moo hojjeta? Haa mucaan barataa akkamitti si fida yaa ummati barataa maal qaba mee maal na nyaachisaan barataa si fida kanuma laal hojjetiin na bulchu mucaa akkam seeti mucaa haalli isaa gaariidha mucaa akka gaarii namatti tolu halaal gizee dubbatu sagalee isaa ulfina qabdu mucuma ulfaataa kanaa siif jedhu. Ee barkaa keessaa sun beeyna kana waan faarsanii jaba faarsitee mee ilaalla. Akkiin je laalka barataanis daftara harkaan deemmatuunii fi qalama san mala waan biraan qabu beeyte. Nuti nuu miti hiree si haa bareechuu kanuma si bulchu haa ta'u waan biraan beeyu. Si galee ati immoo haa hundaafuu har'a mirqaan addaa qabdaa foon akka gaaritti si bareechi keessummaa eegeetteefu. Higa. Qaadhimaa kee akka ta'een ilaalla jallaa diriiraa ta'us. Yeroo kottu bohoo. Korbeessa lamaan kana kan inni fuudhu rakkoon hin jiru. Elementanaati gaa'ii 10 teessatti gadhiisa. Naafuu dhiigaa geessa kana malaala dura bu'ii qabi. Akkuma rakkoon hin jiru an 10 naa kan yookaan 10 naa kan fashaarraa hin qabu. Ani dalagaan tunillee xiyyaa meeshaa dalagachuun as dhaabbatu jira. Ganti fagoodha. Fagoo mi asuma yi. Asuma. Ee asuma. Kottu. Wallah ijaa gaarii fi hunda beeyte. Heerula. Waa hundi waan hin barbaadu giseen gaa naa qopheessi naa kaayi. Kafoon fudhachuu fedhus kunoo foon isaa. Kan nyaata nyaachuu fedhus kunoo nyaanni isaa qophiidha. Naayyuu narraa nafin hayyee adaraa narraatti himi warra dukkaana dhufee sirraa bitu hunda narraatti himi. Egaa naatti himi naatti himi hunda isaanii kottaa nyaadhaa jiin. Intal gurgurtaa xixiqqaa xixiqqaa gurguddoo lafa kun ajabu. Ay, maal taate? Yoo hojii dhangata si barsiifne. Intal kana miti maatiinis achi moggaa baas. Kaaroon gabana fidi. Hay, maaltu kana nyaata? Wayaati waa takkatti waa sirraan dhiyaatte edda. Dafii tolchiin siin jee tiruu baasirra. Itti sin agartuu dantaa kalee qaaxilaa turte. Seenaan waa'ee inni kunoo. Seenaan jedhuu kana olaani. Way, dhageeffadhu waan asiin jee wal laal. Qaalii biyya malee godhin. Maal immoo? Maarreen. Mee korbeessi? Korbeessa maaliif na gaafatte? Ibiifuu korbeessa abbaa lama biteetiin gurbaa takka iyyaa lama taa jallisaa qoraa takkatti kanneetiin warra biyya keenyaa tokko odumaan niin dubbisa jedhuti garagala dachii fi samii seeneen dhabee. Sani taphatta. Way ati maalayyaa korbeessa nama ilmoo ofii dirree isaatti miti gaafa dhiyoo. Kaniin anuun hatamin ni dubbatta. Eenyu? Kaniin nagayaan gal. Hin qaanfattu ani kamii godhan bakka. Maaliin qaanfadha? Hay kiisu deemu. Haabatu maali mataan namaatu ni bada. Ati Haabatu. dabamii. Narraa usammaa. Hay way takka na qabattee usa. Korbeessummaan kun tammo. Ee badee siin jee bakka. Aboo ati mataa mataa qaban badatu. Kaniin anuun hatamin ni dubbatta. Deemsi haafuu dhootuu badu. Duraa deemi. Badu nurra. Maali kun? Hay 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 hay. Hin qaanfattu korbeessi bade jechuun. Dhadheeratee ilmaa harka qullaa akkana jechaan dhufa. Bade jee. Warra biyya teenyaa warri biyya teessanii zalaala mugguu si achi si ati maaliif jirta? Ani gaafoon kee cicciree gandaa irraa wanni biraa homaan jiru. Amma ol deemtee ciiftaa miti. Deemi ciisee akkasiin naa tolta fi jira. Hay. Har'a anuma harkatee kam? Yaalli ammee dhaabbadhu sakkam akkamiin tetteessa? Biyya qabri na facaase gurbaan. Ajaa'ib! Barna sobee waan nama oolchiisu qaba. Na harkuuf taa'ame. Yaa Omar ifiif waan iyyaala isa daranii ilaal. Kan akkana ija gubbaa kuula nama haatu sani nyaara gubbaa. Kanaafuu laal yoo haqa kiyya dafqa kiyya gurraacha ta'e wallaahi billaahi hin jee rabbitti kakadha. Yoo kanumaan dhugaan soomana kiyya soomana ta'e salaatulleeli dhugumaa kan hin dhaabbadhe yoo ta'e taraawiha dhugaa kan hin dhaabbadhe yoo ta'e haqa kiyya laal malan naan barbaada. Yoommoo hayni namaa na duraa keessa seene xeeri dibbinii isiin harshimseente baaru zulumaatiin arku jechuudha. Rabbumaa katabeef haraam haraamiin barbaada inni nu haraam haraam. Yaa jaal jaal sakkas hin jenne korbeessi qolatamuun dhugumaa bara sumuunii namarraa badeen fakkaattu nama sumuunii irraa badeen fakkaattu bara. Silaa kamiin ta'an irraa bade jeetiin darsa facaasee fiigaa nin maraadha sister na geessita maal. Sakkas hin jenne ammaan tana. Hii. Ummanni waan isin qalteen beeynuu gajjangantu kun guutuun nan fedhan mana kana waan hin jaare jecha dhiiga. Kunoo lukkuu qaltee jechuun jiranii duuba akkamiin godha amma. Ati amma maquma kee eeggachuu jirta. Maqaa waan guddaa maqaa naa xira irraa waan dhageenye hoo. Dhagee amma. Dhadhiisi dhagee raasoo. Dhiiga. Dhageessa. Yaa jaaloo kuyi. Raasoo na dhageessa. Haaya mee maal. Na dhagee amma wanni hin godhu ni beektaa. Qaxxitaa deemeetumaan bikkatti badde san gurbaaniin beekaa fuula duraan dhaboo manaa mattuun niin arkaa akkam isa sana. Ati warra biyya keessanii kana gu'a gartee raasoo inni ijumaan akkana siin ni ga'a. Nurraa osmoo rahima fi namni ni haaseessaati rahima irraa citiraa jee rabbiin. Mee rahimni sanaa qalamu amma fidiin hin qaliqa. Ani amma mee gabba idee inni irraa. Amma dhagee egaa. Akkaan deemeen binnees manni baankiidhaa cufa maallaqa akkaan achi hin fuune. Way mudhiin na Kanaafuu kanumarraa haate kana deemee barbaadu turre naa jira. Ati immoo taa'i du'aa godhe hanguma jiru san nu cinceessi. Haaya miti. Deemeetiin barbaadee dhufa. Wayyaa jaaloon silaasii wajji wallanuun fadhu guyyaa idaa kana guyyaa gammachuuti guyyaa walaamannee wajji rafnu barga. Ah. Yaa jaalo mee deemtuun dubbiin taatu rabbi nurraa haa fiduu deemmee. Deem qunnami mee deemi. Ah yaa intal abbee qurxamee mi as bahi qaadhimaa fi qaadhimaa narraa dhaabi. Qaadhimaan kee kunuu kafaalkaan tolle kunoo korbeessi bade. Hay hay. Guyyaa guyyaa da'inniinu ni agarrame wajjiinu kee bareeni na bochise kee amaliinu na bochise kee amaliinu. Ah akkanatti hoggaan itti tuqee warra soddaa dhaqee qawxiidha moo dubbiin. Eewwaas koonni kunis koota iidaati korbeessa takka koota takka. Eewwaas warri soddaa gaarraan tana qalbiin isaan fuudha akkana dhaqee. Hangaatuuf immoo bilbiluun qaba. Akkaan dhufu korbeessa fidee itti himeetiin haa gammaddu immoo isaanis tottolchanii na haa eeganii. Hello. Ha. Akkamiin beeyte? Ee ammaan tana barsi bira dhufuudhaaf huccuu idaa kiyya itti tuqee karabaattaa jette moosa aboo waan hin fakkaadhu yoo agarte dubrii sirraa nan butin qofa karaa irratti na dhagayi ammaan tana ani kannaa ayyaanaa mee maaliin sii fida waan sitti tolu. Lakki lakki atummaan naa himi waan feetun si fida. Haaya eega carraa naa kannite waan sii fidu waan ayyaanaa hedduu namatti tolu waan irra guddaan namaa ittiin gammadan waan atilleen hoggaa agarte ittiin gammadduun sii fida jeetii bar. Korbeessa ajaa'ibaa kanaan sii fida gatii ol aanaan kaniin bite. Haaya haaya. Hayyee homaa rakkoo hin qabu. Kanaaf galanni hin barbaachisu sa. Hayyee hayyee. Haaliin dhufa. Qalbii fuudhe moo. Ammaan tana suduudaan karaa warra hangaatu. Ashrafaas kaa duraanuu magaalaa cabxuu akkanuma dheeyxee bar gugarii foon kana yaadaan nyaattee nyaattee galti ijaan laaltee galti arra silaa dharraa ni baati. Yaa Ashrafa rabbii jira homaa hin yaadiin shurufkaallee taatu sifiin erga. Bluetooth maananittiin si erga. Wanni biraan jiru. Egaa. Umma akhbaar jadiidi si beeku. Narraa dhiisi jajid hin jiru. Maali? Narraa dhiisi hin jee. Dhagee waan takkaan si hima. Anarra laa wal bira kuteetiin jira ayyo. Ijji tiyya afur afaan kiyya sadii. Maali rakkoon tee naaf himi. Egaa. Maal taate? Dhagee waan takkaan si hima. Na dhiisi hin jee qaarimaan kee sunis faalkaan tolle. Akka inni dura qe'ee teenya ni seenaa beeynetti korbeessi guddaan abbee miti kutee narraa dhiisi. Hai korbeessaa bade akkas jennaan taatee ufa waan takkaan si hima. Korbeessaa badeemi. Atii fi korbeessuma hin feetu. Qaanimaa kiyya ammaan tana dawwaidhaan korbeessaan fidee isinii dhufu jira naan jedhe. Eenyu? Qaanimaan kee moo? Way eenyu maqaan isaa? Sulxaan. Sulxaanii? Way Sulxaan risqiidha as koottuu yaa Sulxaan as koottu jiin. Way Sulxaan sannaate inumaa nama akkam isa gurbaan kun. Nama gaariidha siin jenne kun amma laal iidaaf harka qullaa akkamittiin dhufaa korbeessaan fidee dhufa sanuu korbeessa gabbataa akka ajaa'iba kana fileetiin laalee fileetiin bitee dhufu jira naan jedhe. Ayyoo namichi har'a korbeessa fide baru dibichaan ol seena kana jalaan ka'in. Kana laal hiddatti hidhadhu. Sii ta'eemi? Hay maal taate sulxaani hatte inumaa kun sulxaanumaa dhiisi sulxaan sulxaanumaa dhiisi bakka sulxaan ta'in siin jeeboo amma dafi gaa dafi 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 ol naqi dafiiti. Ni dhufa jee. Karaarraan jira jenna dawwalee jira. Taateen aboo amma laal namee dubra kana shunkurtaa ciruun beeku waan shunkurtaa ciruun beekanii quba isaanii gaa shunkurtaan isaan ciranii mee deemi narra laali jaba shashaqattee kaashiita kana uffachuun feetu guu ayyaanaa kana dalaga dheessita mee daayi bara dalagaa tana keessa dhiirti nama jaallatti mee deemi deemaayyuu deem hadhu hadhu hadhu. Hay hay intalti maal jette sa sulxaaniitu korbeessa fide jette sulxaan isii kun immoo numa ta'e gaafa kaan lukkuun fide jee kaan killee fide kunoo kabaraaraa kun immoo ta'e ta'e dhis sulxaan ayyoo ilmeenyuutu kun ta'e dhis amma jaaloo kiyya karaarra asmaisuwan asmaisuu asuu aduu keessa deemuu dhiini isaa danfee achuman irraan kufini haa hafu kottuun jaan. Yaa jaalo jaalo wallahi silkuma tanaa hona garra bilbiluma kanaa hona harkuu bargaa. Jaal! Jaalo! Jaaloon baana. Yaa jaalo! Wahayyuu kunoo tolee addunyaa hiif dhiisii hokkira bira jalaafi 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 hin jeessan. Miciyyoon qaadhimaa asii dhufaa kunoo gurbaan sulxaan baanan ammuma kunoo waan sirraa bade rabbii wajji ka quban qabne akkanuma badhaasaa wajji dhufe koottu. Maaltu aduu keessa si deemsise yaa bareedaa kiyya aduun har'aa si gurraachoomsiti koottu koottu ee quufaa koottu koottuun siin jee hay tole tole dafi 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 baajaaj kontiraata qabadhu koottu. Hay an jaaloo kiyya nagayaan naa galu jaaloo kiyya nagayaan naa galu korbeessi kunoo ka dhufes kanuma ni ta'a ni ta'a. Intal dafaa gaa dafaa waliin nannaqa dafaa waliin nannaqa ayyo. Miciyyoon tuni ala baatee saawallee waan fuula bareedu ka fuularraa dhadhaa dibatan malee hin beektu. Hay hay. Ajaa'iba deemisisaatu waan bira haxirrisaatu mana garagalchanii. Maashaallah haa durarraa tola yaa boodaa rabbi haa tolchu. Dhiisitee. Feete feete isiinis kun akka jala godhattu. Feete feete. Intal dafaa mee dindii keessummaan dhufte dafaa dafaa dafaa. Hayyee Akkami taa'i gaa kottu. siitee? As na bira taa'i gaa. A'aa asumaan taa'anis warri yoo ol seenan gaarii miti reefuun tanaa unaan lolu jirti. An garuu akkaan laalutti ummaan ta'e horbeessa bareedaa agartee gammaduu hin dhabdu. Hayoo sirraa gammadu qofa korbeessa akka ajaa'ibaa fiddee sanuu korbeessa laaltee akka isin itti gammadde si himuu hin danda'u dhugaa. Har'a akkana boontee bareeddee dhufte na boonsistee jirtaa'oo. Ee beektaa ganda soddaa haggaa dheeytu gaa laal akkana totolfattee babbareeddee urgaawitee gaa isaan bira kutuu qabda malee darsa taatee akka ganda keessa deemuu hin qabdu jeetiin bira akkanatti kunoo sii jecha kana hunda'i. Sila akkana boonuu baattee akkanumatti darsa taatee na dhufse har'a ummaan si yaa'u nan dhiistu. Hay gurbaa akkanaatii gurbaa ati siifii fida naan jedhu jirtu na. Abshir abshir ayyee. Alla waan isa gadi fidaa dhageessi. Way mucaan nama bareedu shittuun isaa humnummaan isa irraa hafe numaa hin jiru jettee akka ittiin si jaalattee dhiisi. Ummaan ta'e garuu haas deemu jirtuun saalaan dhufu jirti. Haya bakka taa'e anis biskuutaa fi kana kana siif fidee dhufa. Afaan goggogaan teessu hanqaan waan biraa si godhu. Deema, deema. Haye. Eenyu gaa sultaan kiyya. Yaa ilma kiyya akkam? Nagaya. Fayyimaami? Fayyaadha ummaa. Akkam eeyyaanninoo? Nagaya wallahi. Fayyima qabdanii? Fayyaadha. Warri keessanis? Warri keenyaa hundinuu nagaya. Eegaa kunoo guyyuma rabbi jee malee hin ta'u gaa. Hangaatuun taatu turte eega maqaa kee dhoyte wal baruun gaa har'uma taate beeyte. Rakkoon hin jiru ummaa abshir. Gandi keessan asuma warri keessanoo? Asumaan asuma dirree dhawaa bara. Asuma? Ee Dhiiroo wal gaafachuun gaarii jeetii barga. rakkoon hin jiru. Hiiga. Ayyee. Silaayis eega rabbi walitti isin fide wallaahi bareeddu atilleen isiilleen bareeddu atilleen bareeda rabbiin keessa isin haa tolchu Amiin. takkallee nuni taati maatii miti Amiin. barga hangaatuun tiyyatun egaa turee beeyte yoo gaa maqaa keetii turee eega kaafte ati waa hundaafuu guyyaa arfaa rabbiin taasisee beeyte Ee, dhugaa. warri keessan asuma Asumaan jiru. Ati gurbaa eenyuuti gaa sila? Ani abbaan kiyya Fuwaad Hassan hin beektu? Fuwaad Hassan Fuwaad Hassan ka ganda qabiiraa kana? Ee. Hay. Ni beekte jechuun? Fuwaad Hassan moo? Ee. Way Fuwaad Hassan keenyumaami bar dur kotoonii hojii dalayne. Ee. Way keenyumaami taatee dhiisi. Haateetis Faaxumaami? Faaxuma. Taate taate. Haa egaa wal barnoota gaarii anis raazoo muummeen naan jedhani. Hayyee. Haateera beektii bargaa dur jammaa tattu hojjuma turre. Haa. Taatee dhiisi. Mee misiyyoon tun egaa intaa hangaatu hokkaa gurbaa ta'in sargii haa kottu. Kottu kottu. Haasa'e gurbaa kiyya. Haa. Rabbiin gaaruu taasisee beeyte. Haa. Inshallah. Intal kottu haala gurbaa ta'in. Kasii bira kaayu. Haya amma kana turuu san xabisate sanuu laal harka kiyya malee nyaata harka nama biraa hin fedhu saniifuu. Harka kiyya. Eddaa duruu harkaan walii aqooytanii walii kakkannitanii waan biraattu duruu jirtan jechuudha. Akkasii miti bar harka keetii nyaachuu fedhan an jee malee ara harka waliin barsiisa. Faana balleeffata dhutte malee eddaa duruu if kannitan tan mee deemu haa hundaafuu harka keetiinis ta'u miila keetiinis ta'u nyaachisi. Korbeessi akka ajaa'ibaati. Oo taatee dhiisi. Silaayis jaala biyya yoo bite akkanaan bitu akkanaa maddi hin deddeebi'u hay hay. Yaa boo soddaa gurbaa soddaa akka ajaa'ibaa yoo dhufe. Gurbaa soddaa sulxaan maqaan kee hoggayyuu ol aanti immoo hay hay. Rago. Hay jaalo. Akkami hoo? Aboo bara ajaa'ibaa korbeessi akka ajaa'ibaati gurbaan soddaa kunoo mana jira. Laaltaa maqaa isaa wajji sulxaan korbeessi isaa olaan maqaan isaa olaan jedhanii itti gurbaan kanaaf. Korbeessa bareeda fidee akkam. Maashaallah nagaa Kanumaan akkaan an bitee fakkaata akkam kanarraa badeessan. Akkanaa bitaati. Akkanaatiin siin jee. Way waa bitee maddii gamanaa ni deemte seene waa hundaafuu. Aboo uumaan rabbii tokkumaa gartee. Fide waa hundaafuu. Rabbiin najaa na baase fide ashrafa afaaniis ni nyaatanii mee kokkaa gurbaa soddaa ilaalta. Haa, wal barraani. Barkaa bareedinaa miti. Hidhatee isa uume rabbiin. Eessuma. Aboo gurbaa warra soddaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Haqni kiyya manumannaa dhufe. Dhagayi soommanni kiyya qeebalame jechuu yoo akkana taate. Haqni kiyya mannaa dhufe akkaan. Hay jechuun. Taay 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 sun ta'u. Taay usi. Hay. Yaaboo. Ila akkam siif hin eegaa eessuma. Eessuma mana kee ta'u an beekee dilla gaggaafachaa manni abuluu eessa jeetiin akkasi gaggaafachaa akkasi namni gibbii kee agarsiisanii korbeessi takka osuma alaa ta'e akkas wal deemu takka kana kana takka jabaa ture bari yoo agarte korbeessi na harkaa baafatee haada muree hoggaan ni baafatu san jala osoo hin deemu Yaaboo. akkasittiin tokkicha kana jalaa bateetiin kana akkasi gaggaafachaa dhufe bara eessuma. Bakkaas hin barbaadin hin qabu. Silkii kee hunda teelee dawwalee nama silkii isaanii beeytanii nama hin beeynu naan akkaan ta'u dhabe hedduun dararame nama si beeku karaa kan inni waan biraa dhabdee namicha ati karaa dhabdee bisu turte kan eegata isallee dhaqeetiin ee isa hunda dhaqeetiin ni beeytaa hijee gaafadheeni akkasitti gaaniin illee ani hin beeku gisee naan jiru mana isaa akkasittiin bas waan hin godhu dhabee akkasittiin boodarra nama gaggaafachaa akkasittiin Akkasittiin. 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 Akkasittiin akkasittiin. Akkasitti kas taate dubbeen. Akkasittiin. Yoo dhagaye yoo yaalummaatii bara alamata 27 dildila jala gale. Dhageessa. Hattuu nyaara gubbaa fuula nama hattuu gartee diraattuu dharraa sanatti ilaal naan leenjise. Dhagaye amma takkaan siin hireen ati qabdu laal. Jaartiin tiyyaa fi qaadhimummaan ati qaadhimaa jettuun intalti tiyya. Sin arkin qaanyii ta'e dhageenye naam takka kana laal kasin agarre isaan alwaataa keessaa waa dalagu jira. Useen laal dafi huccuma qabdu tan baasi. Baasi ji. Baasi. Huccuu tana moo? Baasi lakki ta birooti kallootee achiin baasaa baasi ji. Allah eessuma eeb qaanyiidha. Akkami gurbaa biroo soddaa irraa huccuu baasta eessuma? Qaanyii ati bira hin jirre na bira barbaaddaa baasi ji. Nin baasaa? Baakoraa tan laal. Baasta. Eessumaan warra soddaati. Ashrafa. Laal. Baakoraa ta'e san laal. Ittiin himin. Baasi. Baasi. Nin baasa. Baasi. Wallahi sin jaa eessuma. Arraboota badii akkanaan deebi wallahi harka kitaabaa fitisiif. Dhaabbumoo. Harka kitaabaa wallahi. Aboodha. Gaddeessa. Haajaa turre. Us. Bashoonni haajoomti takkaan dhageenye nuti. Toobaa bashoota irraa dhaabe. Quraana siin dhoodhe jaa. Dhoochuun yoo alafattee siin amanaan. Namticha ayyaana guddaadhaan kan nu godhe. Dhageemma. Wanni xiqishoo keessa si ilaalu beektaa? Ilma dardaraati si qaanessu. Ati silaa akka keetiitiin bultii tiyya diide. Raasoon tiyya qaata kokorsaa okkoteen gootu fudhatte laal. Si galee laal ammaan tana huccuma gubbaa tana baasiiti. Isaan gubbaatiin huccuu kootaan dhufee akkamitti huccuu? Cuufa waliin baaftaa cufa cufa baasii si. Dhugaan siin jaa waan akkanaan beeku isuma naa amani. Baasii si jeema jaaketa. Hin baasa. Baasi. Haayas. As haayi. Akkana na godha. Sun akkanumatti hin deema haa. Baasii jee. Allah kana afaan baasu. Haaya laal. Haaya. Dhagaye. Haaya. Hin baasu yoo ta'e miti. Eh. Akka keetiin ta'u. Haaya. Akka keetiitiin qaba haa alalaa jiru. Laal. Haaya. Akka ta'e fuula kana Rabbistoon. keessa si bubbuusa. Rabbistoon. Haa ilaali isaan alwaadaa yoo godhu jirani. Otoo isaan si dhagarre laal. Dhaqii dhufii malee akka takko. Kootaan dhufee hoggaan koota qullaa giseen bookkame. Bayi siin jee. Koota malee hin ba'a. Bayi. Hin ba'a. Hayi bayi. Hin ba'a. Hayi. Nin ba'a garuutu sheenoo teessee sun. Haa. Sheenoo teessa. Deema deema. Deemee nageetti. Maal dhadhaammachaa oolta nageetti akka tiitichaatti hin dhadhaammatini duulatti hin deemtu. Yoo rakkoon jiraate naa bilbili. Atis laal yoo waan hattu dhabde naa bilbili yoo beeloytes kottu. Dhagayi mee dafii deem silaa akka korbeessaattee arraati warraa hojii waliin na diruuf haati. Qaama qullaadhaan si oofa ni ayyaanaaf hin deem ummataa hojii wal fakkaadhu siin jee. Bayi jeemma. Ganda soddaatti wayinumaan qaanii. Hanga yoomiti yaalumaadhaan nama soba. Amma booda if jijjiiruun qaba. Jijjiirama fiduun qaba. Akka hiriyaa kiyyaatti hurgaa kiyya. Way qaanyii way safuu. Hai, baba, mucaa keessummaa kaas taa'u kun eessa kute? Maal ittiin beeka gatu na gabbee. Nyaataan fidee fi dhufee bar. Gurbaan soddaa'oo. Gurbaan soddaa gaduma beete. Gurbaan ka ajaa'ibaa seete. Ee barka gurbaan ajaa'ibaati silaayi. Ajaa'iballee ka ajaa'iba. Maashaallah. Asii taa'u seen. Ee Korbeessa inni fide korbeessi guddina kana. ee maashaallah. Fituu akkas akkas godhee fituu maal ittiin beekaan? Ee dhiisi gurbaan dhiisi qajeelaadha. Saalii haa dhiisi gurbaan. Maal eessa dhuge duba? Dattee oowwe. Yaa dhufa gabbee itti oowweessaati onnoo jaaketa isaa asirra darbee kutee bar. Duuba marwaa ni qabnaa maaliif marwaa hin banne? Marawaa takkitti tanaami kudhanuu shidduuf kan qabbanaa'aa miti gurbaan oowwaatti jira. Akkam khayrii egaa khayrii haa ta'u khayrii. Hay mee gudee laali gaa'e tana keessa. Hai, ammaan dawwalaaf mee niin gaafadha. Way. Akkas hin jenne. Ati amala keenaaf beeka. Dardara akkana qashti qashtii ta'ee boolee dhufuun feetu. Anarraa shakkitaa wayii gurbaa isa geesse. Mee dhagee gurbaan laal nama akkanaan se'in. Akkam. Silaa korbeessuma inni fide kana alaniituma halloo isaatiin maranii kan guddaa ofirra darban. Akkam jechuun? Kubbaa mana diiqa ol dabarsanii kaa'anii miti. Akkam jechuun? Dhagee akki jechuudha hattu firoodhaan siin jee korbeessi firoodhaan. inni fide kun habbaa lama kan hin bitee itti kanneen na duraan deemi jeen hangaan lamaan haasootti kan na jalaa bade gurbaan hin siime bar kana. Kanaan siin Kana moo? Takkittiif jechaan jaakeetaa irraa baase rabbiif jechaan Way dhiyeesse. way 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 ani guuduraatu afaan mimmi'eeffatee ummaan isaa naan taane way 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 inti joontu gaafa booda ana nyaachisiisu teessi. Intal gurbaa qabinaa hattu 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 wuu way ani duraanuu beeke na achisiifte boorsaa kiyya meeshaa intal gudee boorsaa kiyya miti way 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 way. Eessuma nageetti. Nageetti siin jee deemin jee. Bayi jeemma. Iid Mubaarak. Wala alee wala alee deemin siin jee. Hattuun Iid Mubaarak beektiin. Deessi yoo deessi. Yaaboo ati nagayaami. Nagaa nagaa fi nagaa. Yoo dhagaye yoo yaalummaa deeman alamata 27 dildila jala gale dhagaye akka tabaadhatti haalli fide. Awur. Amma gatii akkasumas dildila jala. Hariyaan hariyaan. Garuu eessuma wallahi quraanaan si qabadha mootu waan akkanaan godhu wallahi. Yaaboo dhagaye quraanaalee qabachuun.